Maallaqaan illee kan isin bituu barbaadan jiraachuu ni danda'u. Maallaqicha fudhadhaa kiisii kadhadhaati garuu sagalee keessan immoo uummata keessaniif kennaa. Maallaqi suni eessaa iyyuu hin dhufne abbaa keessan irraa qotee bulaa isa ofii isaatii waan nyaatu dhabee garuu gabaa baasee isaanii kennu irraati dhufe. Fudhadhaa waan argattan. Garuu immoo alalfatanii alalfatanii gara firaatti galagalanii liqimsu jedhan mitiiree akkuma kana isa fuudhaa kaa'adhaati sagalee keessan immoo dhaaba keessaniif kennaa. Kanuma. Kanaatiif amma warri Finfinnee keessas warri jiraatan guutummaa Oromiyaa keessa yookaan Itoophiyaa keessa warri jirtan umriin keessan waggaa 18 ol warri taatan waraqaa eenyummaa fudhadhaa kiisii kaa'adhaa. Isaan booda gaafa galmeeffamuun gaafa dhufu hundumti keessan naqaatii galmeeffamaa. Galmeeffamaati isaan booda gaafa sagalee kennuun gaafa dhufu sagalee keessan saba keessaniif uummata keessaniif kennaati ittiin bilisummaa keessan gonfadhaa. Yoo kana ta'uudhaa baate ammas alagaa nu bituudhaaf jira. Maqaa keenyaan kan daldalu hedduutu jira. Kanarraati of eeggadhaa. Wanta nu isiniin jechuu barbaannu inni dhuma waa'ee daangaa keenya, waa'ee afaan keenya, waa'ee eenyummaa keenya, waa'ee Finfinnee, waa'ee eenyuunsa jedhan. Kun hundumtuu kan inni hiikaa argatu sagalee keenyaan mootummaa mataa keenya yoo hundeeffanneedha. Kanaatiif itti jabaadhaa isiniin jechuun barbaada. Kanaaf iddoo kanatti dhaaba Adda Bilisummaa Oromoos haa ta'u dhaabbilee biraa maqaa qofaan otoo hin taane dhugaadhaan uummata Oromoof warra hojjetan hunduma isaanii wajjiniin hojjechuudhaaf fedha guddaa qabna hin barbaannas. Kanaaf sagalee keessan yoo feetan kaafaa'uuf, yoo feetan paabaa'uuf, yoo feetan abaa'uuf abbaa feetaniif kennaa Oromoo duwwaaf kennaa. Warra maqaa Oromootiin daldalu warra isin gurguraa isin saamaa as ba'e har'allee isin saamaa jiruuf sagalee keessan hin kenninaa. Gaafa sana qabsoo isin qabsoo isin itti duutanii itti abaaramtanii intarhaamwee jedhan jedhamtanii ittiin qoor-qalbiin keessan akka cabu taasisamaa as ga'e kun kana gaafa sana hiika argata. Kanaatiif dargaggoonni keenya tokkummaa keessan eeggadhaa. Olola isin gidduutti oofamuu danda'u irraatii of eeggadhaa. Hangafoota keessan kabajaa. Qophaa filannoodhaaf qophaa abbaa mirga keessanii ta'a fayyaa ta'a.